Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Egaa akkuma isin jee, insha Allahu ta'ala rabbi takka illee nu haa laaffisu biiznillahi ta'aladha. Amma kunoo naannoo mana kiyyaa sanitti dhufeetiin jira. Haa ta'u garuu insha Allahu ta'aladha. Rabbi takka illee nuuf illee haa laaffisu. Amma yeroon tun halkan jirra. Ani garuu insha Allahu ta'aladha yoo gartee rabbi laaffisee, osoo gartee girgiriin taane, rabshaan taane, lolaan malatti suutumatti calchee dhaqee waan gartee gama alaatiin jiraatii fi gama keessaatiin jiraatillee rabbi takkallee nuufillee haa laaffisu, isinillee du'aa godhaadha. Insha Allahu ta'ala takkallee ni laaffatti, waan jiraa hubadhee akkasitti tahaftellee ganama itti deebinee haalli godhe jeetiin sa'aatiin gartee halkanii. Hundaafuu rabbi takkallee nuufillee haa laaffisu insha Allahu ta'ala, du'aa nuuf godhaa, du'aayiidhaan nu faana bu'aa biiznillahi ta'alaadha. Waan rabbiin gartee nuu laaffise malee waan ilmi namaa hanqa fedhe dalaguus dalaguu baatu homaa fiduu hin danda'u biiznillahi ta'alaadha. Adawwiin ni kufti insha Allahu ta'alaadha. Adawwii cilee bishaan buta rabbi nurra haa godhu, takkallee rabbi nuuf haa laaffisu. Akkaatumaan itti insha Allahu ta'alaadha ilmaan kiyya itticha keessaa fudhadhee, ilmaan kiyya fudhadhee irraa deemuttiin hallii godhadha. Rabbi ilmaan kiyya harka diinaa ta'e rabbi naaf haa baasu insha Allah, du'aa naaf godha biiznillahi ta'alaadha. Ijoolleen gartee na hojii jirtu viidiyoo keessatti argamuu hin barbaaddu, akka gartee maqaan isaanii isaan hin tuqamneef, takka ammoo abaluu fide jaanii qubanatti hin laanne yaate jedhu kaasanii. Hundaafuu takka illee rabbi nuuf haa laaffisu. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجائب، أعوذ بالله من الشيطان. لا لا إله إلا أنت لا تأخذه سنة ولا نوم، له السماوات والأرض لا تشفع، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون شيئا من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات وحفظهما وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ajaa'iba, ajaa'iba! Insha Allahu ta'ala zaalima gaa rabbiin haa baasu. Bismillahirrahmanirrahim. Yoo lallabnee gartee nama fitti dhageessifne hin taatu insha Allah. Rabbi takka illee isin haa laaffisu, du'aa godhaa biiznillahi ta'ala. Yoo ijoolleen illee mana keessaa baareedde hin beeknu, suutuma jenneeti namaas osoo hin tuqine, osoo namaas hin baareessine halli goonenneeti nu faana bu'a insha Allah. Bismillah. Aboo kottu kaa, kottu kaa, baay'ee maal sodaattaati? Kottu, ni galtee waan takka sodaatinii. Kunis bakka kan jirtu, kottu, kottu. Amma jala deemu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه نفسي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان همزه ونفخه من نفسه، السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه من نفسه. Akkas deem kaati. Deem kaa, maal taateeti? Maal sodaata kan? Kaameraan nageenya teessan nagu jee maal fedha kan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Meeqa tasgib laazimti? Kanaan tasgib oo. Maaltu jira wata? أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان. يا عبدي سالمة وما فتو إن شاء الله ما باتا يا سالمة من لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Abbootiin, abbootii mati namni tokko sitti uwwattu ifii si sodaatin, ifii si dhaamutin. Rabbiin hojii jira beeki, takkallee yoo rabbiin jira hin sodaatin. Ati bakkittoo yoo amma dadhabne ganama deebinaa si himee maal feeta maala. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. لا إله إلا الله ولا حول أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن Yaa boo, yaa boo, gurbaan kun daawwatatti balleessee akka muusee kun. La ilaha illallah wa أعوذ بالله من الشيطان. يا بو، يا بو، يا بو، يا بو، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وعلى كل شيء قدير، لا إله إلا أنت الله ها. لا إله إلا القيوم، لا تأخذه سنة لا بإذن الله بين يديه وما خلفهم. Aboo, balaa kana Rabbiin si haa gubu. Yaa gurbaa, dachii balleessitee, mana balleessitee. Yaa boo, yaa boo, galaal amma. Yaa boo, insha Allahu ta'ala Rabbiin nuuf haa laaffisu, du'aa hin godhaa jechuudha. Yoo Rabbi zaalima kana haa baasu. Aboo, dubbii isaanii latti baasu taate. Hai. Maal inni itti lafa. Ajaa'iba. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ولا كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك أزواجنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وآتنا حسنة وعليك توكلنا عليك بسم الله الرحمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وله الحمد وله كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا الله وحده له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان. لا إله إلا أنت. Biiznillaahi ta'aalaadha. Mee yaa Rabbiin takka illee isin haa laaffisu jaa. Biiznillaahi ta'aalaa Rabbiin haa laaffisu. Harka zaalimaati ilmaan kiyya numaan baafadha. Ilmaan kiyya harka zaalimaatti hafanii. Insha Allahu ta'aalaadha. Rabbi takka illee naaf isaa laaffisu, nu hundaaf Rabbi haa laaffisu. Du'aa godhaadha, waan keessa jirru numaa fi Rabbi beekaa. Numaa fi Rabbi tokkichaa beekaa. Hulaanis tana. Insha Allahu ta'aalaa hulaanis tana. Yoo Rabbiin taate, biiznillaahi ta'aalaadha. Ganamas taatu yoo Rabbiin nu haa laaffisu, mee du'aa godhaa. Amma sa'a tana gaa garuu isaanis kaasuun ni ulfaataa. Rabshaa yoo fi girgiriin taate hin beeknu inni xiqqoo sodaanne. Hundaafuu Rabbii takka illee haa laaffisu. Wanni ati gartee wasaqni alaa gama alaatiin waa godhan. Rabbii hojii inshaallah hanga Rabbii nu garsiisee fuune waan gartee zaalima mana keessa waa godhan gaa Rabbumaaf beekaa, hundaafuu du'aa nu godha.